kabajamtoota daawwattoota keenya qophii torbaan dabree keessatti aartii muuziqaa amaariffaa si'anaa guddisuu keessatti qoodni ilmaan Oromoo kennaa jiran hundaa ol ta'uu ibsine ogummaa fi dandeettiin ilmaan Oromoo kunis mana Oromoo ijaaruu irratti akka xiyyeeffatutti kanneen dhimmi ilaalu hundi jabinaan hojjechuu akka qaban dhaammannee addaan baane. Arrammoo kaleessaa qabee hanga har'aatti Itoophiyaa diina alaarraa ittisuu keessatti qoodni ilmaan Oromoo qaban maal akka fakkaatu laaluuf jenna nu faana tura. Itoophiyaan gaafa humna qawween jaaramtee qabee hanga har'aatitti dhiiga ilmaan Oromoo soorachaa akka jiraattee fi jiraachaas jirtu beekamaadha. Jaaramuu Itoophiyaa keessatti mataasaa sammuun dubartii Oromoo kan Oromummaa isii hin beekne takka qooda akka qabaachaa turte beekamaadha. Minilik sammuu Oromtittii haadha manaasaa Xaayituu Bixuulii fi Oromoota birootti dhimma bahuun Oromoo fi saboota biroos cabsee Itoophiyaa haa jaaru malee Oromoota isaaf sarmuu didan kan akka Nugus Mikaa'el yookiin Muhammad Alii akka diina indikkaatti ofirratti eeggachaa jiraate. Minilik ilma dhiiraa hin qabu. Akka sirna gonfootti ilmi dhiiraa kan karaa haadhasaa dhiiga Minilik of keessaa qabu lij Iyyaasuuti. Minilik yeroo dulloomee afaan du'aarra gahu sirni isaa ilma Nugus Mikaa'el lij Iyyaasuutti aangoo dabarsanii kennuu hin barbaanne. Dhiigni abbaasaa Solomoonaawii yookiin nagada Yihudaa miti waan ta'eef Itoophiyaa bulchuun isaaf hin malu jedhamee balfame. Liji Iyyaasuun garuu aangoo isaaf malu waan beekuuf onnee sanatti dhimma bahee firoota isaa Oromoo kaabaa qofa osoo hin taane Oromoo kutaa adda addaa daawwachuun wal baruunii hojii godhate. Amantii abbaasaa kan ganamaa Islaamummaatti deebi'uufis mallattoo tokko tokko garsiisuu eegale. Akkasumas Itoophiyaa keessatti walqixxummaan amantiilee kiristaanummaa fi Islaamummaa alaabaa biyyattii irratti akka mirkanaa'uu qabu dubbate. Sochiinsaa kun hundi ifatti Itoophiyummaa ganuudha jedhamee irratti duulame. Barcuma nugusummaa Minilik akka sirnaan hin dhaalle dhiibamuu bira dabre of ta'uu jalqabuunsaa kun akka yakka guddaatti ilaalamee ajjeefame. Itoophiyaan egaa akkasitti ilma Oromoo balfattee of keessaa tufte. Itoophiyaarraa diina ittisuu keessatti hoo qoodni Oromoo akkam ture kan jedhu haa laallu. Humna weerartuu Xaaliyaanii galaana ce'ee dhufe lolanii deebisuuf wareegama kafalame keessatti qoodni ilmaan Oromoo olaanaa ture. Yeroo sanatti ilmaan Oromoo Xaaliyaanii ofirraa lolachuuf muratanii kan bahan gabroonfataa tokko ofirraa deebisanii gabroonfataa biraa jalatti kufuuf hawwaniin turre. Hireen isaan mudate garuu kanarraa adda miti. Gabroonfataan adiin mohamee yeroo biyya isaatti deebi'u gabroonfataan gurraachi gateettii Oromoo fi cunqurfamoota biroo gubbaatti maxxanii hafe. Lola farra faashist Ixaaliyaa keessatti ilmaan Oromoo lolanii lolchiisuu bira dabranii jabduu hiriyaa hin qabne hojjechuun gootummaa isaanii mirkaneessaniiru. Abdiisaa Agaa fi Balaay Zallaqaa kana keessatti ramadamu. Abdiisaa Agaa lola irratti qabamee Room geeffamullee achitti mana hidhaa cabsee bahuun biyyuma diinaa keessatti diina qaqqaluun jabduu hojjete. Jarmanitti cehee Berliin keessattillee humna naazii nama lole. Mootummaan Ingilizii jagnummaa Abdiisaa kanaan raajame lammummaa fi qondaalummaa waraanaa olaanaa kennuufiin ofitti fudhachuuf gaafate. Abdiisaan garuu nugusicha koo ganuu hin barbaadu jedhee biyyatti deebi'e. Nugusicha koo jechuun kan inni itti deebi'e Haayila Sillaaseen garuu jabduu Abdiisaa Aagaa kana sadarkaa idil-addunyaatti beekamu xurii qeensaattillee lakkaa'uu hin barbaanne. Kabajaa fi dinqisiifannoo alagoonni biyya fagoo Ingilizoonni isaaf kennaa turan nugusicharraa argachuu hin dandeenye Abdiisaan. Waraana sadarkaa gadii keessatti ramadame. Salphina mudate. Oromoon Itoophiyaaf dhama'u kamuu egaa galanni bittootarraa argatu kanuma. Ilmaan Oromoo lola farra Xaaliyaanii keessatti qooda jajjaba qaban kan akka Garasoo Dhukii, Baalchaa Abbaa Nabsoo, Lisee Gabra Maariyaam, Abuna Phexros,
Abbabaa Aragaa'ii fi kanneen biroonis sirna Hayila Sillaaseerraa salphina malee waan argatan hin qabani. Hundi isaaniituu garuu Itoophiyaan biyya kiyya jedhanii dhiiganiif madaawaniif sana biras dabree du'aniif. Itoophiyaan garuu akka dhala isiitti isaan laaltee oromummaa isaaniif beekamtii kennitee kabajdee ofitti isaan hin hammanne. Isaan Itoophiyaan haadha kooti jedhanii dhiiga isaanii haa dhangalaasaniif lafee isaaniis haa caccabsaniif malee Itoophiyaan garuu akka ilmaan masaanutti kan isaan hubattu ta'uun dhugaa dirree jiruudha. Itoophiyaa akka biyya isaaniitti fudhatanii kabajaa isii tiksuuf kanneen lubbuu isaanii jijjiirraa hin qabnetti wareegan keessaa tokko nama amantii kan ta'an Abuna Phexrosi. Abuna Phexros Itoophiyaa keessatti wayita sana Phaaphaasota jiran 4 keessaa isaan tokko turan. Sadarkaa kanaan osoo bataskaana Ortodoksii tajaajilaa jiranii gaafa Xaaliyaaniin Itoophiyaa weerartu akka seera kitaaba qulqulluutti diina biyya namaa weeraru callisanii ofirratti ilaaluun hin taatu jechuun jagnummaadhaan osoo lolanii bara 1936tti Xaaliyaanotaan ajjeefaman. Wayita sanatti abbootii amantii waayiloota isaanii turan hunda keessaa Oromticha Abuna Phexros kana qofatu diinaaf hin sarmu jechuun jagnummaadhaan wareegame. Abbootiin amantii waayiloota isaanii turan kan gama kaabaa weerara Xaaliyaaniitti harka kennatanii jalatti buluu yoo filatan, ilmi Oromoo Abuna Phexros garuu biyya ofiirratti salphachuu mannaa du'a wayya jechuun diddaa itti fufanii Xaaliyaanotaan fannifaman. Abbaan amantii kun maqaa Abuna Phexros jedhu kan qondaalummaa amantiitiin guutuu Itoophiyaa keessatti jagnummaa isaaniitiin haa beekaman malee oromummaan isaanii dogoggoraan illee takkaa kaafamee dubbatamee hin beeku. Kan biraa hafnaan seenaa Abuna Phexros jechuudhaan kan bataskaanni Ortodoksii Itoophiyaa bara 2000 keessatti marsaa intarneetaa irratti maxxansiise keessatti osoo sadarkaa Phaaphaasummaa hin gahin dura maqaan Oromticha kanaa kan dhalootaa eenyu akka ta'e illee kaasuu lagatee bira kute. Bakki dhalootaa fichee ta'uu fi akkaataa guddina ijoollummaa Abuna Phexros kaasee kan ibsu seenaan maqaa bataskaana Ortodoksii Itoophiyaatiin barreeffame kun maqaan nama kanaa gaafa ijoollummaa san maal jedhamee akka waamamuu ture garuu dhahuu lagate. Kunis eenyummaa oromummaa nama kanaa dhoksuuf ta'e jedhamee kan irra utaalame ta'uu hubachiisa jechuun qeequ beektonni seenaa. Siidaa tokko Finfinnee keessatti dhaabuun alatti seenaa Oromticha kanaa ibsuuf barruun yookiin yaadannoon biraa ol kaayame tokkollee hin mul'atu.